Nagaan isiniif haa ta'u hordoftootaaf daawwattoota televizyiinii Mo'aa. Kun qophii xiinxala kitaabaa torbanitti sa'aatii kana karjiif darbudha. Sagantaa kana qopheessee kan isiniif dhiyeessu Antaarraqaa Barraa fi obboleessa koo barreessaa Eebbisaa Baay'isaati. Akkuma beekamu torban darbee kitaaba tokko isinii qabannee dhiyaanne kitaaba humna waaqeffannaa fi faarfannaa jedhu. Akkuma kaasaa turre waaqeffannaan humna qabaa. Humni waaqeffannaa kee jiru maali? Akkamitti waaqeffanna kan jedhu bal'inaan kaafneerra. Har'ammoo gama faarfannaa fi faarfattootaa kitaabi kun qabu kutaa lammaffaa kitaaba kanaatti seennee kan walii wajjiniin ilaallu ta'aa nu hordofaa nu wajjin tura. Tole tarre baay'ee gaariidha. Torban darbe akkuma tammaa yaadachiiste kitaaba kana kutaa tokkoffaa qopheessinee turre. Kitaaba kana keessatti mata duree baay'eedha kan isin tuquu yaaltanii. Kanaaf xiinxala gadi fagoo gochuun hin danda'amu. Sa'aatiin keenya duraan geessaa. Kanaaf waanuma waliigala ta'e irratti kan nuun haasofnu. Guyyaa irraa kutaa lammaffaa kitaaba kanaati kan jalqabnu. Kutaan lammaffaan faarfannaa fi jireenya faarfataa jedheeti kan inni jalqabu. Jireenya faarfattootaa irraa kaa'atan jechuudha. Gara jireenya faarfattootaa tun dhufin dura hiika faarfannaa kennitaniittu. Faarfannaan maalii? Asirratti wanti baay'ee nama falmisiisu tokko jira. Keessumaa biyya kanatti mata duree falmisiisaa ta'e yeroo baay'ee dhiyaata. Faarfannaa fi sirba. Sirbi maalii? Faarfannaan maalii? Sirba akkamiitu jira? Waan jedhu kana falmii gurguddaatu ka'aa ture. Kanaafi faarfannaa duwwaa miti kun kan nurra jiraatu jechuudha. Faarfannaa biratti immoo waan faarfannaa hin taane immoo waa'ee sirbaa sirbi maal akka ta'es tuqnee yoo darbine gaariidha. Mee gara keettan deebisa faarfannaan maalii? Achumaan immoo sirbi hoo maalitti yaadda? As keessatti tuquuf yaallee ragaa hordoftooti keenya kitaaba kana akkasuma barbaade dubbisanii asumaan dhaamna. Akkuma torbee darbee yaadachiifne kitaabi kun anaaf Girmaa yoo barreessine waan keenya miti. Namoota wangeelaaf dhugaatti gatii baasanii gatamanii jiran eessa jiru jennee barbaanne achumaan ammas isaaniin deggaraadha kan inni jiru. Amma iddoo garaagaraatti Shawaa Kaabaa, Wallagga Lixaa, Bahaa, Shawaa Lixaa kana keessa amma Jimmaatti deemne kan namoota barbaadaa jirru dur wangeelaaf gatii baasan kitaabi kun kanumaaf oola. Ergaan deeggarsa duwwaatu hin taane kitaabi kun dhimma waaqeffannaa faarfannaa irratti gadi fagoo waa barsiisa jennee yaadna. Isa kana isaanii dubbisan akkuma kaafte qabxii muraasa kaafna. Gama faarfannaaf sirbaatti yoo dhufnu waa tokko hubachuun nurra jiraata. Faarfannaaf sirba maaltu adda baasaa waan jedhutti dhufuudha. Faarfannaaf sirbi isa jalqabaa tokko baruu nu yaata. Sirbi sochii isaati. Balaan kan ittiin caqasamu. Gaafa jennu akkatti itti agarsiifne. Daawitiin sirbeedha. Daawitiin sirbee yeroo jedhu sirba isa waan biraa dhaadeetu hundaan ulfina waaqayyootiif sirbe. Gama faarfannaatiif sirbaatti gara jeneraalisii yeroo deebinu akka hawaasa keenya keessatti barametti immoo yeroo deebinu faarfannaanii waa'ee guddummaa waaqayyoo, waa'ee waan waaqayyoo ibsu duwwaa, danda'uu waaqayyoo, fayyisuu waaqayyoo, qajeelummaa waaqayyoo, moo'icha waaqayyoo, gargaarsa waaqayyoo, waa'ee waaqayyoo ibsa. Walitti dhufeenya namaa waaqayyoo gidduu jiru. Sirbatti yoo deebine immoo sirbi immoo maal ibsaa? Waa'ee namaaf namaa, waa'ee namaaf lagaa, namni tokko jaalallee isa sirboo ta'e nama sirbe. Gaarreen sirbuu danda'a namni gaara biyya koo jedhee sirbuu danda'a. Waa'ee uumamaati kan inni godhu. Inni kan biraan waa'ee biyya isaati sirbuu danda'a. Biyyi koo akkasii magariisa lalistuudha. Maal jedhee akka saayifitti sirbuu danda'a. Garuu maalodha? Uumama kan inni sirbuu danda'u sirbi. Waa'ee waan biyya lafaa kanaa jiru sirbuu jechuun dhaadessuudha. Yoo barbaade firasaa, yoo barbaade abbaasaa, yoo barbaade qomoosaa, yoo barbaade lagasaa, yoo barbaade biyyasaa, yoo barbaade mukeetii, biqiloota lafa jiran galaana jiran sirbuu danda'a. Qilleensa isaa sirbuu danda'a. Faarfannaan keenya garuu waaqayyo isa waan hundumaa uumedha. Gama kana deebinee ilaallee gara sochii isaatti deebina. Yoo sochoote ati tarii shubbisa jechuu dandeenya afaan ammas shubbisaa bakka bu'uu danda'a. Shubbisaaf sirbii akkaataa sochiitti gootu kuni sochiin inni sirbu yoo socho'e namaaf socho'e yookiin uumamaaf socho'e. Ani immoo yoo socho'e immoo waaqayyo isa waan hundumaa ofiin socho'e. Garagarummaan sirbaa faarfannaa gidduu sochii isaatiis gama kanaan jiru maal arguu dandeenya? Waan gootuuf edda baasuudha. Yoo sirbituu tokko faarfannaan tokko bira dhaabbatanii lachuu isaanii socho'a ta'e iddoo maafulbiitii tokko irratti fakkeenyaaf galma barkumee fudhadhu. Achitti sirbitoonni qopheessu. Hin sirbama achitti. Madarakii sana irratti sirbame maal sirbame waa'een biyyaa waa'een lagaa waa'een maalii sirbame. Achuma irratti immoo faarfataan tokko sagantaatu qophaa'e. Hin faarfate. Inni immoo laficharra dhaabatee faarfata waaqayyoon faarfata.
iddoof sochiisaa tuun taane meeshichi isa ta'uu danda'a. Meeshaa kana kiiboordii kanaan ittiin sirbame ittiin faarfadhu jennu ta'uu danda'a saafisa ooluu danda'a. Garuu inni nuti waaqayyo wajjin walitti dhufeenya uummata. Kanaaf sirbaa faarfannaa irraa garaagarummaa nuyi uumuu dandeenyu isa kanadha. Ibsa baay'ee bareedaadha. Faarfannaan hariiroo namaaf waaqayyoo gidduu jiru argisiisaa jetteetta. Kun ibsa bareedaadha. Garuu namoonni yeroo tokko tokko chaalenjii na godhan hiriyaan qaba yoo ta'e jaalalleen qaba yoo ta'e jaalallee koof walaloo barreessa. Akkan jaalladhu nutti ma walaloodhaan sin jaalladhaa kana jedhee walaloo barreessa. Walaloo ani jaalallee koof barreesse cubbuu miti. Cubbuu ta'uu hin danda'u jedhu. Walaloo kanatti immoo yeedaloo baasee sin jaalladha immoo yeedaloodhaan yoo ibsa immoo attamitti sirba ta'a jedhaniiti kan isaan konfiyuushinii dargaggoota gidduu jirudha kun. Kunin eeyyama yoo jenne gara sadarkaattaa nutti immoo ce'uu dandeenya jechuudha. Inni ulfaata. Anyway maal jechuu barbaadeen keessumaayyuu sirba kan jedhamu amma Galaatiyaa keessatti Phaawulos maal jedha? Sirbituu mootummaa waaqayyootti hin galtu. Sirbi sunis akkamiiti? Kontekstii Phaawulos ergaa sana keessatti barreessee ergaa adda ta'e tokkotu ture. Maa'inni bara sana Galaatiyaa keessatti waaqolii tolfamoo baay'eetu jiru. Tokko waaqolii tolfamoo kanaaf immoo waaqeffachiiftota yookaan sirbitoota jedhaman namoonni adda baafaman. Hojiin isaanii namoota waaqolii tolfamoo kana waaqeffachuuf dhufan sirbaan dadammaqsuudha, kakaasuudha. Hojii isaanii, hojii idilee isaaniiti kun. Sirbitoota jedhamanii kan beekaman isaan bara Phaawulos barreesse kana jechuudha. Sana jechuun sirbi baay'ee hamaan balaafamaan yeroo hundumaa yaada namaa jireenya namaa gara waaqa tolfamaatti gara uumama waaqayyoo irraa adda ta'etti kan qajeelchu yoo ta'e akka tamma kaaste kana sun gaaffii hin qabu balaaleffatamuu qaba cubbuudhas. Sana duwwaa miti kanumti kaayyoo dogoggoraaf nama dadammaqsu hafuura namaa gara kaayyoo dogoggoraatti kan geessu waa'ee dubartii sirbitee dubartii dhiirota isaan kaan qunnamtii saalaaf kan dadammaqsitu yoo taate wannoon isaa mootiifiin isaa dogoggora waan ta'eef cubbuudha jechuudha. Kanaafuu rakkoon jiru amma keessuma faarfannaa wajjin wal qabatee rakkinni jiru inni guddaan faarfattoonni keenya waan baay'ee sirbarraa kooppii godhaa jiru. Kan jedhudha. Quba qabdi natti fakkaata. Barreeffama adda addaa irratti artiikilii garaagaraa namoonni irratti barreessan sirbamoo faarfannaadha adda baasuu dadhabne kan jedhantu jiru. Inni sun hanna hin barbaachisu. Mana waaqayyoo keessa wanti hundumtuu guuteetu jiru. Waaqayyo kennaa faarfannaadhaan waldaa kiristaanaa eebbiseetu jiru. Hariiroo waaqayyoo wajjin qabnurraa fuula gooftaa barbaaddachaa kadhachaa sagalee waaqayyoo qo'achaa faarfannaa dhugaa faarfannaa genuine ta'e gooftaarraa fudhachuu turuu dandeenyu koppii gochuu yaaluun waraabuu yaaluun dogoggora guddaadha. Isa kana siifi girmaan kaasuu dandeessu gaa kotorbeeraati faarfattata waan ta'eef. Shakkite yoo ta'e irra deebii tokko faarfachuu hin danda'atu. Gaa girmaa wajjin faarfattisu. Gaafasuma laallaa. Kanaaf girmaa wajjin torbee girmaas waamnee gama faarfannaa kana irratti bal'inaa jennaan xiqqoosee turanii dirree faarfannaa keessaa na baasanii doktota keenyaa kanaaf isaan kun bal'inaan kana irratti kaasuu danda'u. Waa'ee sirbaa faarfannaatti dhufnee garuu gaafa teenyee ilaallu waa tokkotu jira. Jireenya keessatti faarfannaan waaqeffannaa ta'uu isaati miti dhimmi keenya guddaan. Faarfataan tokko yeroo inni faarfatu namaa faarfata miti. Waa tokko beekuutu irra yaada yeroo baay'ee. Faarfataan kun namaa faarfatu mataa isaatii waaqayyo waaqeffata. Duukaa bu'ee waaqeffata sabi immoo. Safartuun waaqeffannaa immoo waaqayyo qofa harka jira. Namni namaan safaru. Waaqayyotu safara. Abaluu faarfataa oollee nuyi awwaara kaasnii dafqinee buunee har'a namarraa gashinee jennata. Miira keenyaaf deebiilaan. Na biran geenyee waaqayyo jechuu danda'a. Maaliif waaqayyo jireenyaa wajjin fudhata aarsaa. Kanaaf faarfannaatti gaafa deebinu haala rakkoo ammaa yeroo baay'ee sirbaa wal fakkaatu namoonni kan isaa itti geessanii faarfannaa kana sirbaa wajjin hirkisuu hin qabnu walitti. Faarfannaan maali ta'u amma yeroo tokko waa tokko dhiifama gaa waantota qaamni yeroo baay'ee namoonni faarfannaan haala irratti dhufaaf. Bara keenya rakkoo guddaa waldaan kiristaanaa biyya keenyaa qabdu fageessitee ilaaluu dadhabuudha. Akka ambulaansii biyya keenyaatti biyya Itoophiyaa keessatti yoo rakkatte ambulaansiidha rakkina namaaf kan ta'e. Utuu namni rakkatin falliin jiru. Dubartiin tokko da'uudhaaf yoo jedhan guyyoota mana ta'e guyyoota hafanitti falliin kennu. Erga seen ciniinnattee muddamtee ambulaansiin jira.
balaa uumame ambulaansii jira yeroo balaan uumamu gama siyaasaan gara maalis godhatte yeroo rakkoon uumamu ambulaansii ta'a hundumti keenya ambulaansiidha bakka rakkoo furuudhaaf finna malee dursinee falatti hin kenninu. Ammas faarfannaatti yoo deebite yeroo haalli dhufu faarfanna. Faarfataan mul'ata fagoo qabaata haala sirbituunis amma koronaa dhufe fakkeenyaaf faarfannaa koronaa hojjetta. Koronaa maal waaqoo si caalaa korona ta'e amma yoo faarfatte sirbituuni korona harka dhiqadhee narraa dhiqamta yoo jedhee sirbee lachuun keenya ergaan galuu keessa caalmaan keenya garuu maaltoota irra jiraata waan inni kaan godhu goonatu hin taane caalchisu gama hundumaan. Gamatti wantoota baay'ee aadaa fi faarfannaan sadan keessa jira. Kallattii itti ilaaluu qofa faarfannaa sirba adda baasuudhaaf inni jalqabaa faarfattootaaf sirbitoota kan itti adda baafnu jireenyaani. Inni sirbu jireenya qabaachuu dhiisuu danda'a. Akka barbaade sirba isaatiin kajeellaa fooniif dhaloota kakaasuu danda'a. Maaliif fudhatamummaa barbaada ka? Sirba isaatiin waan kan biraa keessa dhaloota gashuu danda'a. Faarfannaan immoo faarfannaa isaatiin faarfataan tokko mootummaa waaqoo nama agarsiisuudha. Dhimmi isaa inni guddaan. Akkuma kana inni jireenyi inni jiraatu sirbituurraa adda ba'u. Jireenya jiraatuun. Waan hundumaan dubbii isaan gocha isaan. Sirba irraa immoo akka inni galagalee akka inni walirraa fudhatame maal hin jenneef amma dhuguma bara keenya keessatti ilaalte akka torbee darbe kaasuudhaaf yaadne rakkoo faarfattootaa fuula duratti kaasuu dandeenya rakkina isaan qabu. Faarfannaan walaloo qabaatee yeedaloo qabaatee kan faarfannaa ta'u. Faarfannaa fi yeedaloo walitti dabalatee walaloo fi yeedaloo walitti dabalatee muuziqaa dabalatee faarfannaa ta'uu danda'a. Kan hundumaa toora qobsiiftu waaqayyoon keessa taatee ati qajeelfama isa kana nuuf kennitu hin taane waamichi inni isa waame itti jiraannaan gara qajeelummaaf gara itti guddachuu qabdutti isa si agarsiisudha. Kanaaf sirbitootaaf faarfattoota addunyaa wal keessa make sirbate faarfannaan sirbumate isa jedhanirraa korroojanii gashuudha asirraa caqasanii irratti qoose waan sirbituun tokko godhe gochuu miti faarfattooti. Yoo ta'e ilaaltootu baay'ee yeroo tokko dhiifama naa godhiga sirba caaluun gaafa yeroo tokko jirtuu jedhee faarfate sirbe nuti keenya namoonni nuti amma jirtuu ta'e madarakiitti baanii jirtuu jirraa jedhamantootis jechichi iddoo biraa darbe alaa dhufe. Bakka yoo jirtu saba miti Yesuus jira yoo jenne maal ta'a bakka buufne kan biraan wanta sana korrojuu wantoota isaaniitti maayikii qabachuu maaliin wanti alaa gale fakkeenyaaf addunyaa dhumaa keessatti ilaalteeti waaqeffannaan waldaa kiristaanaa keessatti warra sheexana waaqeffatan jiru. Fakkeenyaaf kaayyoo warra sekireet soosaayitii yoo ta'e ilaalte utuu amantii keessaan bahin dhiibbaa guddaa amantii keessatti kan fidan waan baay'ee kan galchan wantooti baay'een bifa garaagaraa waldaa kiristaanaa keessa kan inni gale. Isa kanaaf immoo shaakala alaa dhiifne shaakala hafuura waaqayyoo duwwaa. Isa sirbii waan inni fide dhiichisa inni fide itti gashuutu hin taane isa kana faarfannaatti sirreessuu danda'udha. Dhiifama inni rasite kan jedhansuma yaadatuutti gidduun gashinii fakkeenyaaf waa tokko sitti fudhu amma faarfannaa keessatti wantoota baay'een aadaa naannoo aadaa hawaasa uffataa maal wajjin bara deemaa jiru keessadha. Afurri waaqayyootiin gaafa hoogganamtu eebbisaan anis gaafa faarfanna afurri waaqayyoo hoogganamne naafati akka taanu hin beeknu. Yeroo namni ol utaaloti immoo gad utaalta. Yeroo namni bitaatti utaaltu immoo mirgatti si utaalcha afurri waaqayyoo. Maaltu si utaalcha afura waaqayyooti. Yeroo hafuura waaqayyoo keessaa baatee isa kan biraa shaakala kan biraa ilaaltu immoo waan ala jiru sana akkasitti hin galchi ilaa akkas godhi malee achi hin deemin keessaa jetteetu si sirreessutti dhufta waan baay'ee. Gama sirbaatti ilaalta sirbi tokko fakkeenyaaf faarfannaa aadaa jimmaatiin faarfannaa inni. Aadaa jimmaa ta'uudhaaf sochiin tokko sochii faarfannaa ta'uu dhuftu. Uummata jimmaatu walitti yaa'ee sochicha tumate miti. Uummata nama jimmaadhaa ka'e tokkotu gaafa jalqabu sochii sana socho'e. Ijoolleen achi kaan guutummaan sochichuma fudhatan. Shawaa kottu. Shawaadha sochii shawaa kun uummata shawaatu mee kottaa walitti yaane sochii wanta shawaadha tumannaan jenne sirbituu jalqabaatu tume. Isa booddee akka walii gala naannoo chaate wallaggas akkasuma akkuma kana bara keenya ilaalamatti naannoo faarfataan tokko ka'e faarfataa achi kaan namichuma fakkaatu. Naannoo faarfattoota keessa ilaala dhiibbaa qaba. Akkuma kana barteen achi fakkeessine jechuu caalaa nuun immoo mootummaa waaqayyootiif waan barbaachisu fakkeessuudhaan ni caalu jedhee nama naan. Baay'ee gaariidha. Gorsa guddaa nu laattee ergaa cimaadha dhugaa dubbachuudhaaf anis fudhadheera qeeqa kana anas na ilaallata akka faarfataa tokkotti. Gaan kabajamoo faarfattoota keenya ana dabalatee hundi keenya gorsi nu fudhachuu dandeenyudha inni kuni fudhachuu qabnudha jechuu kooti. Amma danda'ametti sirbarraa kooppii gochuu miti faarfannaa duraan faarfatame irraayyuu kooppii gochuurraa faayee namichi tokko jira. We born original and they die copy. Gaafa dhalan originalii taane dhalanne gaafa duunu garuu copy taane nama biraa taane duunu of hin taanu. Maaliif bara keenya guutuu namoota isaan kaan hordofaa karaa isaan darban darbuuf akka isaan ta'an ta'uuf yaalaa baanee dhumarratti duuna waan ta'eef gaafa duunu copy taane waaqayyoo garuu gaafa nuume original godhee nuume akkeessuun barbaachisu. Faarfattoota duwwaa miti baay'isee
artistoonni kamiyyuu warri barreessinus warri fiilmii adda addaa hojjennus fiilmii biyya kana keessatti hojjetamu yoo ilaalle rakkoon guddaan fiilmonni biyya kanaa qaban hatamanii dhufu yaadatu hatama. Fiilmii afaan Ingilizii tokko ilaale waan Hooliwuuditti Booliwuuditti hojjetame ilaalaniitu yaada saatanii afaan biyya kanaan immoo fidanii dhiyeessu wanta akkasii hin ta'u. Guddina keenyaafis hin fayyadu hawaasa keenyas hin gargaaru waan hin akkeessamin waan hin waraabamin waan koppii hin taane waan kan keenya ta'e qabanne dhufu waaqayyo immoo manamaadha nuu kenna. Faarfannaa warri duree faarfattoonni duree abboonni keenya yeroo dhugaa ba'anii na ajaa'ibanan halkana turafanii waaqayyo faarfannaa isaan barreessa. Abjuudhaan faarfannaa faarfatanii gaafa dammaqan immoo faarfannaa sana kan barreessan baay'eetu. Waaqayyo hin kenna gombisaa waaqayyo keessaa kennaan yoomiyyuu hin dhumu. Kanaaf abbaa kennichaa isa ta'e waaqayyo wajjin walii gallee hariiroo isa wajjin cimsannee isarraa faarfannaa waraabachuutu dandeenyu. Burqaa guddaa utuu qabnu burqaa sana bira dabarree dhiisnee mana ormaa seennee waan ormaa bira mana waaqayyootti fiduun akka waan saba waaqayyo burqituu booruu ta'e baasuutti ilaalama. Isa kanarraa baay'ee of qusachuutu nurra jiraata. Keessumaa nu faarfattoonni jechuudha. Kan biraa gara jireenya faarfattootaatti gaafa deemnu faarfattoonni maal ta'utu irra jiraata. Tajaajilli faarfannaa disiipiliinii akkamii namoota irraa eegase jedhu waan muraasa kaasuutu nurraa eegama taarre. Okay, yaada gaarii kaaftee dhumarratti gara jireenya faarfattootaatti yeroo dhufnu faarfattoota gosa garaagaraa jira eebbu. Faarfattoota kitaabni keessatti akkuma nu caqasnee turre faarfattoota kamtu jira yoo jennee tokko faarfataa kennaa faarfannaa qabu. Kennaa faarfannaa barreessuu qaba. Inni lammaffaan immoo sagalee faarfannaa qaba. Inni sadaffaan immoo hawwii faarfannaa qaba. Faarfattoota kana sadantu dirree irra jira beeki. Inni kennaa faarfannaa qabu kennaama faarfannaa qaba jira. Wallaahi keessa. Inni tokko immoo hawwiima faarfataa ta'uu qaba. Amala biyya keenya gabaa tokkoon sitti hima namni keenya waanuma argee hawwa. Nama tokko tokko gideetu waldaa keessaa nama tokko tokko amma gaafa tajaajila faarfataamti gaarii tokko waldaa isaa hidhattu faarfannaa ishee quufanii goofta'e ijoolleen faarfannaatti guddachuufi ayyaanuma faarfannaa kana irratti dhangalaase bakka. Faarfataa ta'uun barbaadaa jedhanii kadhatu waaqayyoon. Fedhii cimaa. Fedhii guddaadhaan guutu. Waggaa isaatti immoo utuu isaan kadhataa jiranii raajiin tokko dhufa. Inni immoo tokkoon maqaa waamaa dinqiima godha bakka. Tokkoon saba dhiqee saba dibee raajiima fidame goofta maal na eeddeedhu. Abidduma kana irra buftuu raajiin hin gootu haafu faarfannichi. Narra buusi dibatuma raajummaa laa kunoo narra buusi haaleluyyaadhaan immoo garaa maal oolwaatu raajummaa. Achi immoo inni immoo sokka nama wangeela barsiisuu miti lallaba dinqii buusu tokko dhufa. Goofta kaa wangeela kana afaan na kaa'edha. Lallabsiiftu maal eeddeedha. Maaloo gooftaa godhu bakka. Ituun jaallatiin namni kun kennaa tokko tuun fudhatee nafa. Bara jalqabaa faarfataadha. Waggaattaan raajiidha. Waggaattaan lallabaa wangeelaati. Namni isa lafatti qabdu hin qabu. Nama miti waaquu lafatti qabu hin qabu. Kufaatii guddaa. Gama faarfataas ilaalte warri waaqayyo kennaa faarfannaa kenneef jiru. Dirreerra. Garee lammaffaan immoo maaltu jira? Sagalee faarfannaa qabu. Sagalee faarfannaa qabu. Garee sagalee faarfannaa waan qabaniif faarfannaa kanas fidanii faarfachuu danda'u. Jiru warra akkasiis waldaa keessa. Warra sadaffaan immoo hin uumamu hawwu bakka. Hawwanii sagalees kan hin qabne. Yoo ta'e sagalee isaa naa faarfadhu miti naa arrabsi yoo ta'e irraan bareedu sagalechi mee daloodhaan naa arrabsu jetti. Garuu hawwiidhaan kee faarfannaa walitti hidhanii dirree qabatanii ba'u. Inni kun rakkoomti guddaan inni akka nu gidduu jiru hawwiidhaan. Warri kun gaafa dirreetti walitti nam'anii waliin galan. Faarfannaadhaaf kufaatii guddaa kan ta'e faarfattooti kennaa qaban waan dhaabbachuu dadhabu. Faarfattooti akkeessaan dhufan jiru hawwiidhaan. Faarfattooti faarfannaa sagalee qabataniif. Kottu amma sagalee faarfannaa qabaatte dhiifama gaane jalqaba kwaarii keessan faarfadhan ture waan dhugaasii ba'a. Mati faarfataa dhagaa. Faarfannaa kana nan jaalladhan ta'in. Dinqiima. Jaan barreeffadhe faarfannaayyuu. Faarfannaa jaan qaba hordoftoota keenya. Gaaftu kaasii walakkaadha. Akkamatti yoon itti cirre naa guuta dheeressee. Maaliin godhaa maayikii qabachuu mata wiiqoote bakka. Maayikiin qabadha. Waldaa gara baadiyyaatti dabdolofeen feelooshippiin geggeessa. Maayikiin qabadhaaf immoo sagaleen qabu wangeela lallabuudhaan. Ittuma jedhuu gaaf tokkootuma faarfadhee maayikii qabadhuu fi dhumarratti meeshaa nuu taphatu yeroo ijoollee nama jiru. Faarfannaatti qaxxadee faarfannichi. Israa'eliin inni fu'ate waaqayyo abbaa kan jedhu. Israa'eliin inni fu'ate waaqayyo abbaa. Hojii garbummaadhaan inni baasee abbaa naangoo. Faarfannaatti qaxxadee hagalatooma jechuudha. Hagalatooma jedheen. Ani
jennaan faarfattoota lafatti fuudhan amantoota hundumtuu qaana'anii mataa gadi naa qabatan qaana'aniitiin. Achirraa gadi bu'ee lammaffii faarfannaa amatti hin deebi'ee korummaa duwwaadhaan shaakalchiisa madarakiitti hafseen keessaa maaltu na rakkisaa ture hawwiidha. Dhugaa dubbachuuf hawwiidha. Haroon adda nu kaane yoo ta'e iyyuu. Akkuma kana jireenya amma jiran keessatti rakkoon guddaan maanni kenna sagalee faarfannaa kan qaban jiru faarfannaa kan hin barreessan. Waaqa garuu warra faarfannaa waaqeffachaa dabalamuu danda'u. Dirqama garuu faarfannaa ta'us hin qaban faarfannaa natamaa jiraama. Kan isa kanaa itti coran yoo ilaalte faarfannaa arabaa argattu. Walitti funaanamee matu faarfannaa tokko ta'e. Walitti dhufe. Kun kufaatii faarfannaa guddaa. Gaafa biraan immoo sagalee kennaa asitti hin qabaatin callibnii hawwiidhaan gaafa itti kaanu dhaloota kennaa qabu kuffisna. Kana keessatti waaqayyo garatti nu baasu qaba. Koppiidhaan rakkachuu hin qabu. Jireenya keenya keessatti maaliin na uume maaliin akka isaa hojjedhu barbaada waaqayyo jechuudha. Maaliifi waan ati faarfatteefis miti waaqayyo. Waan ati mana qulqulleessu gadi siidhaatu hojjetaa waaqayyoo tati waaqayyoof hojjechuun mana qulqulleessuun hojjetaa waaqayyooti. Faarfachuun tajaajiluun geggeessuun garuu addunyaa faarfannaa amma sabi keenya kan dhaggeeffanne godhaa jiru keessaa inni rakkoo guddaan faarfattooti kun wal keessa baduu isaaniiti. Kun rakkoo guddaadha. Baay'ee. Wantoota tamma kaaste kana deemanii sadarkaa faarfannaan keenya irra jiru amma sadarkaa nama yaachisu akka ga'u kan taasisanii. Gara fuulduraa maalti ta'uu qaba akkuma irra deddeebinee kaasaa turre faarfattoonni warri kennaa qaban kennaa faarfannaa qabu itti waldaan kiristaanaa kan itti amante leenjii gahaa bifa ittiin argatan qindeessuu leenjisuudha barsiisuudha isa booddee leenjiif barumsa gahaa booddee akka isaan faarfatan gochuudha. Yoo akka sadarkaa kanarra geenyu hin beeknu baay'ee waldaan kiristaanaas dammaqxee kan isheen irratti hojjete yoo jiraate isa kana waa'ee faarfattoota xuqunnee bira darbuun kan irra hin jiraanne jiraate kwaalitii jireenyaati amma keessumaa faarfattoonni the newly emerging singers warra amma ka'aa jiran kun xinnoo ishee yeroo baay'ee namoonni kan isaan complain godhanii kwaalitii jireenyaa faarfannaan isaanirraa barbaadu hin qaban kan jedhamudha. Kanarratti of gatuutu mul'ata. Rakkoon guddaan jiru amma maalinni faarfattoonni keenya baay'een isaanii hariiroon isaan waldaa kiristaanaa wajjin qaban baay'ee laafaadha. Waldaan kiristaanaa isaan hin to'attu, hin hordoftu, maaliif hin argattu. Torban darbe kana luba baay'ee kabajamoo tokko wajjinan haasa'aa turre yeroo darbe. Waa'ee haala yeroo kanaa irratti to'aasuuf akkasuma jedhan lubni eebbi isaanaa jedhan ennaan. Wanti waaqayyo gochaa jiru kun karaa tokko naa ta'eera naan jedhan. Maaliif jennaan natti toleera jedhan. Maaliif keessi jennaan tajaajiltoonni keenya baay'een isaanii hojjettoonni wangeelas ta'u keessumaa immoo faarfattoonni jedhan iddootti qabnu dhabnee turre. Waggaatti guyyaa 2-3 waldaa dhufu to'annaa keenya jedhan hordofuu hin dandeenyu. Waan waldaadhaa argachuun isaanii malu argachaa hin turre. Yeroon dhuma waggaa kana guutuu konfirensii deemu. Torban tokko as jiru, torban tokko achi jiru, sattaan achi jiru. Waldaa isaanii wajjin hariiroo tokko hin qabanii. Sana jechuun saaxilamuudha jechuudha. Gaafa waldaarraa attachmentiin itti qabdu citu hoolotarraa adda baate taata. Hoolaan immoo uumamumaan kan akka hoolaa dipendentiin hin jirtu. Reetiin yoo badde yoo kutata reetotarraa kaatee deebitee galuudhaaf poteenshaalii qabdu. Sawwi yoo isaarraa kaatee deebi'ee galuu danda'a. Hoolaan garuu gaafa hoolaarraa kaattu achuma muka jala teesseetu bineensi nyaata malee deebitee hin galtu. Kan akka hoolaa hirkattuun hin jirtu. Tiksee isheetti jechuudha. Kanaaf faarfattoonni gaafa waldaarraa adda ba'anii akka hoolotarraa kutata hoolotarraa adda ba'aniiti salphaatti nyaatamti. Abbaa argeeti ishee nyaata bineensa argeetu nyaata. Sun rakkina guddaa qaba. Akka itti sirreessinullee dhabnee irratti yaaddaa turre. Amma garuu jedhan tibba koronaa kana hundi keenya manatti deebineera. Konferensiin hin jiru, olii gadi deddeemuun hin jiru. Kanaaf yeroo itti dhaabannuuf ilaallu arganneerra. Namoota waldaa keessan jala badan tajaajiltoota waldaa dhiisanii deemanii gara waldaatti deebisuudhaaf koronaan kun gahee guddaa taphatee yaadaa. Wanti miidhama qabu hundumtuu karaa tokko immoo gaarummaa qaba. Gaarummaa isaas ilaaluu danda'u nurra jiraata jedhanii baay'ee na ajaa'ibe akka isaanitti na ibsan. Hariiroon faarfattootaaf waldaa kiristaanaa gidduu jiru keessumayyuu maal ta'uu akka qabu irratti cimsite nuun warra faarfattootatti yoo dubbatte natti jira. Baay'ee gaarii kaaftee maaltu jira egaani
yeroo baay'ee jireenya keenya keessatti waa tokko baruudha. Nama tokkotu yeroo tokko kitaaba irratti akkasneerra. Namni waaqayyo namni waldaan kiristaanaa haadha isaan taaneef waaqayyo immoo abbaa isaa ta'uuf hin danda'u. Jecha kana asirratti barreessine. Waldaan kiristaanaa haadha keenya. Waaqayyo immoo abbaa keenya. Haadhan malee abbaa qabaachuu hin dandeenyu. Faarfattoota keenya rakkinni guddaan amma yeroo baay'ee faarfattootaan mul'atu. Faarfattooti baay'ee faarfattootaaf gama raajotaa walaalte warra waldaan qabneedha baay'een isaanii. Waldaa alaa yeroo baanidha. Tajaajila faarfannaa yeroo baay'ee egaa namoonni baay'een akka al tokko sin kuffisu waaqayyo. Waa tokko beekuu qabna eebbu. Waaqayyo ana tuffate iddoo aarsaatti. Aluma tokkoon lafaan nan dha'u. Isa na suuta gadi na buusaa deema waaqayyo. Akkasittiin kan lafa ga'an. Faarfannaan fakkeenyaaf faarfannaa bara eebboon biyya jiru baadiyyaa keessa jiru faarfatee bara kee guutuudhuma sama muuziqaatti istaayilii jirtee faarfachuu dandeessa. Bara jirtu barreessitee bara kuftee faarfatta. Nutti fakkaata yeroo baay'ee faarfannaani bara inji kufee isa bara jirtuu sana watu sana ganuma gala gaggashita. Hootti dabaltee hin dandeessa. Hin danda'amu. Garuu jireenyaan faarfachuu wanti caalu hin jiru. Isa kanaaf immoo jalqabaatti faarfataa wanti murteessu wanti waldaa kiristaanaatti ala dhaabbatan gama kennaa ayyaanaatiin kan akka faarfattootaan jiru fagoon. Wanti isaan godhuun irra jiraatan waldaa kiristaanaa jalatti deebi'u. Inni kun waan murteessaadha. Inni lammaffaan faarfattoota wanti gorsu faarfattoota sagalee waaqayyoo hin beekan. Kufaatii guddaan. Faarfattoota sagalee waaqayyoo wal dhaaluudha. Maanni fakkeenyaaf achi ba'anis iddoo tokkotti macaafni qulqulluun rakkina obsaa jedhee caafameera. Iddoon isaa eessaa jettee noon beeku. Wangeela faarfataa wangeela hin beeku. Iddoo tokkotti caafamee siin jedhama. Iddoo tokko takka caafame beekna gaasa namni kutaa tokko nan eeyyuu beekoo. Al tokko tokko waan mancaafan inni mukaasu. Waadaama keessatti. Faarfattoota duwwaayyuu miti taarra isa kana balleessina yoo irratti dubbanne luba waldaa kiristaanaa waltajjii irratti ba'ee walga'ii keessa jiru keessatti miila lama qabaatanii fi muka lama yaabbatan jedhamee sagalee kee keessatti akka caafamee aan ragaan achi keessatti ture. Wantoonni akkasii jirrachuu danda'u turre jira. Jira dhugumanni namoota wangeelaaf hojjetaa wangeela hin beekne danuu jira. Wangeelaaf hojjetu wangeela hin beekan. Isaan akkasii jiru raajota, lallabdoota, luboota, paastoroota miti. Danuu isaanii jira ganaa. Gama faarfannaatiin garuu gaafa dhumnu beekumsa guddaa macaa qulqulluutii ka'u qaba. Utuu macaa qulqulluutii hojii wal banne waa'ee kan biraan faarfannu walittiin amma mee faarfannaaf sirba seenaa faarfattoota yeroo baay'ee namoota sanan hawwiidhaan faarfattoota ta'anii ammatti sirba faarfannaa isaanii maali adda baafta beektaa gidduutti yesuusee koo yoo jedhu yoo argatte gooftaa koo waan jedhu bakka namichi koo waaquma faarfatatte. Malee waan biraan hin jiru. Siin ibsu kaa'aa hin qabu. Inni kun rakkoo guddaa mudatu. Kanaaf sagalee waaqayyoo beeku. Sadaffaa gama faarfattoota waa tokkoon jedha. Faarfattooti faarfannaa keessa tadaraa wanti jedhee hordoftoota keenyaaf dhaamu yoo kennaa waaqayyoo kennaa meeqa namatti dabale faarfannaa lafan kaa'ina. Kufaatiin saba keenya namoota baay'ee ilaalame amma maayilees moonora ilaalame nama guddaa nama kitaaba isaa deddeebite barree hiiktu. Bara isaa guutuu faarfataadha. Hin barreessa, hin barsiisa, hin faarfata. Ministeerri guddaa hoogganaadha. Garuu faarfannaan dhiisu. Nuun immoo gaafa xiqqoo amma faarfannaa kan kuffise akkuma torban darbee tokkoof yaadne namoonni gaafa xiqqoo mul'ata arganii kwaaree keessa gurmuu faarfattoota kee ani taraa keessa bitadee keessaa garee raajotaan dhagee gatanii maal ta'a raajiin faarfattoota kee yoo taa'e cubbuu arga'u hin dogoggorte dheetti moo yeroo xiqqoo wangeelaa wal bara waldaan lallaba kennituuf ani taraa kee miti ijoollesin ani wangeelaa taree keessaa sokka maal ta'a dhaloota wangeela barsiise. Ayyaanaa yoo dabalte faarfannaa gatuun sirra hin jedhaatu. Taa'e dhaloonni kun faarfannaa gama kanaan kufaatii guddaadha kan jedhan jireenya faarfattoota keessatti warri jireenya xiqqoo qabu jennu keessaa lo'aa jiru karaa barbaaddatanii gara lubummaatti gara wangeelummaatti faarfataan danda'ama. Hin jijjiiru waaqayyo kennaa maan amamee dhugaa eetti caafamee ramamee waaqayyo faarfannaas kenna eebba sirkaa fuudhee kitaabatti kenneera sin jedhe bara kee guutuu faarfachuu kee barbaada waaqayyo. Isa kana irratti hojjechuu danda'u tura jiraata hordoftoota keenya. Hammam yoo ta'e faarfannaa keessan lafan kaa'ina. Dhaloonni kun kufaatii guddaa faarfannaadhaaf isa kee baanee komanna nuyi. Itti linnee ilaallu jedha. Inni kan biraan asirratti kaasu waldaan kiristaanii isa kana dhiibbaa geessine kitaaba kana kan barreessineef hamma manni barumsaa macaa qulqulluutti koorsii faarfattoota tokko galchuutti deemnaadha. Siminaaronni jiran distaansi maali haa ta'u dhimma faarfannaaf waaqeffannaa irratti koorsiin tokko maaliif hin kennamu. Faarfataanii barumsa baratee faarfataa ta'e hin qabu. Lafumaa ka'een dhufee hinuma laaleen faarfatee hin barreessin guddate. Leenjiin dhabamuunsaa kufaatii guddaadha waan ta'eef dhimma faarfattootaatiif leenjiidha yookaan koorsii tokko mujjirri tokko qophaa'ee siminaarota keessa taa'u tura jiraata. Isa kana amma dandeenyu warra barbaachisu dhiibbaa keessa hordoftoota keenyaas gama keessaniin dhimma kana irratti hojjetamuu qaba.
gama kan asumaan dhaaba. Asumaan kan hin dhaamuu barbaadu bara keenya waldaan keessa hundumtu tajaajilumtu cufaa ta'e tajaajila faarfannaa deemu kan nama hordofaa jiru. Faarfannaa yuutuubii irraa wantoota garaagaraa miidiyaa hawaasaa garaagaraa irraa hordofan. Tajaajilli kan kennaa jiru faarfattoota waan ta'eef eeggannaadhaan gama barbaachisuun waan bilchina qabu tokko kaa'uu qabu jedhee yaada gama kanaan dhaamsiku. Baay'ee galatoomii taarree egaan daawwattoota keenya hundi keenya iyyuu itti gaafatama qabna jedheen amanaa. Kolleejjoonni tiyooloojii keenya mee dhimma kana dhaabadhaatti yaada. Faarfattoota waamtanii waggaa 3 barsiisuun dirqama ta'uu dhiisuu mala garuu leenjii gaggabaabaa leenjii guyyaa 3 seminaara guyyaa 3 guyyaa 4 qopheessaa fi tajaajiltoota keenya irratti hojjedhaa faarfattoota keenya irratti hojjedhaa nuu leenjisaa nuu barsiisaa. Gama waldaa kiristaanaan immoo itti gaafatamni jiru waldaan kiristaanaa faarfattootatti abdii kutuun irra hin jiraatu. Duukaa buutee hordofuu eessa jirtuu eessa deemtanii jettee maal dhabdan maal immoo rakkattan maaliin sin deeggarru jettee waldaan kiristaanaa duukaa bu'uu hordofuu ba'uuf galuu isaanii hordofuudhaaf dirqama qabdi. Dirqama qabdi waaqayyo yoomiyyuu nuffee nama dhiisu waan ta'eef. Gama faarfattootaan immoo itti gaafatamni jiru faarfattoonni gadi taa'aa sagalee waaqayyoo dubbisaa bilchaadhaa qo'adhaa sagaleen waaqayyoo gaafa isinii galuu sagaleen isinii gale sun immoo faarfannaa ta'ee achi as ba'a. Sagalee waaqayyoo isinii gale gaafa faarfattan jireenya namaa tuquu dandeessu jijjiiruu dandeessu sanan taane taanaan hundeen keessan sagalee waaqayyoo keessa gadi hin fagaanne taanaan faarfannaan isin fiddan jireenya namootaa tuquu hin danda'u. Torban lama isiniif utaallataa olii gadi fiigna hin dafqina ta'a gaafa torban sadaffaa garuu namni faarfannaa keessa yaadatu hin jiru. Faarfannaan sagalee waaqayyoo bu'uura godhatee barreeffate garuu transgenerational dhalootaa dhalootatti darbaa kan deemu ta'a. Kanaaf gadi taa'atii ofii keessan irratti hojjedhaa yeroo keessan ofii keessaniif ramadaa invest godhaa ofii keessan irratti kitaabota dubbisaa kadhadhaa sagalee waaqayyoo qo'adhaa isa booddee faarfannaa gaafa hojjettan immoo gareedhaan hojjedhaa. Inni tokko faarfannaa hojjete buleessa isaa tokkotti argisiisu qaama dhimmi isaa ilaalu keessatti hirmaachisaa malee cal jettaniituma walaloo tokko barreessitanii yeedaloo irratti hojjetanii borumtaa istuudiyootti hin fiigina. Namoonni isiniif haa ilaalan namoonni isinirra bilchaatoo ta'an sagalee waaqayyootti hundee qaban isiniif haa ilaalanii tiim woorkiidhaan hojjechuun dirqama faarfattootaati. Ammoo dirqamni faarfattootaa inni guddaan waldaa kiristaanaaf bitamuudha. Harka waldaa kiristaanaa jala of galchuudha. Waldaarraa adda baatanii jennaan hin nyaatamtu. Akka hoolaa hoolotarraa adda baateeti. Akka hoolaa tikee isheerraa adda baateeti. Nyaatamuudhaaf waan baay'eetu sin nyaachuuf afaan bana waan ta'eef akka hin nyaatamnetti aangoo waldaan kiristaanaa qabu qo'adhaa dubbisaa waldaa kiristaanaaf immoo of bichisiisaa isiniin jennaa. Walumaa galatti xiinxalli kutaa lamaan dhiyeessaa turre kana fakkaata qabxii gaggaarii waan kennine nutti fakkaata. Yoo waaqayyo jedhe torban dhufu faarfataa Girmaa Kuusaa of gidduutti qabannee isinii dhiyaanna. Inni immoo bal'inaan muuxannoo mataa isaa wajjin wal qabsiisee waan baay'ee kaasa jennee yaanna. Gara fuulduraas yoo barbaachisaa ta'e namoota kan biroo affeerree dhimma faarfannaa irratti gadi fageenyaan in hojjenna jennee yaanna. Walumaa gala kabajamoo daawwattoota keenyaa sagantaan keenya guyyaa irraa kana fakkaata ture. Torban sagantaa itti aanu nama walitti deebinutti nagaan turaa waaqayyo isin wajjin haa ta'u.